Baajin Allah arrabsaa jette isa kana deebisii kennuun irra jira. Allah sanitti amantanii fi kiristaanonni Arabaatti amanan tokko miti. Kiristaanonni Arabaa akkuma ni Waaqayyo abbaadha jennu Allahan abbaadha jedhanii amanu macaafa isaanii keessatti. Akkuma ni Waaqayyo hafuura jennee amannu Araboonni kiristaana Allahan hafuura jedhanii amanatu afaan isaaniitiin. Akkuma nuyi Yesuus ilma Waaqayyooti jennu Araboonni kiristaanaas Yesuus ilma Allaati jedhanii amanatu. Allah kiristaanonni Arabaas Allah jedhanii amanuu jettee fi amalatu ilaalamuu qaba. Maqaa qofa miti kan ilaaluu qabnu. Amala ilaaluu qabnu. Tibbeessan tokko yoo Sudaan keessa jiraate maqaan isaa Oromoo ta'e. Tibbeessan tokko immoo yoo Hararge keessa jiraate amalli tibbeessa kanaaf sana gargari. Maqaan tokko ta'uu danda'a. Araboonni kiristaana Allah jedhanii yeroo waaqeffatan isa si waaqeffatan sana miti. Amalli isaa, hojiin isaa, jalqaba Allahan kan keessanii maalume hadiisi qalamuume jedha. Kiristaanonni Arabaa akkuma ni waaqa jalqaba sana fidachuume jennee amannutti jalqaba Allahan sana fidachuume jedhanii amanu. Allahan kan keessanii jalqaba qalamuume jettanii amantu akka hadiisaatti. Isa kanatu jira jechuudha. Maqaan tokko ta'u malee garaagarummaan amalaaf naamusaa hojii waaqa sana ilaalamuutu jira. Isa kanarraa immoo haasawaa immoo fedhii qabdee yaaduudha. Afaan namaa keessa dubbiin godhiniiti maqaa nama balleessuuf hin deemini. Dubartoota arrabsuu yoo ta'es kan akka kee miidiyaa kana dubartoota arrabsan jiru. Waa'ee du'aa waala keetti arrabsuu kan akka kee nama Oromoon laphee isaarraa fuudhee jaallatu. Du'aa isaan barraata akka jirutti jaallatu Hacaaluu Hundeessaati yeroo waa'ee du'aa kaasuu haasoftu mee Hacaaluu Hundeessaa kaasaa akka jetta. Imimmaan ija Oromoo irra gannaxxaati yeroo waa'ee du'aa kaasuu haasoftu yeroo hundumaa. Viidiyoo kana sirratti hojjedheen ture. Okay, kanarratti rispoondii godhee achi booda pooyinti keenya deebina. Waan jedhu Allah hadiyoor jedhame wangeela keessanitti wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 12 yoo hanga 4 namni anatti amanu waan ani raawwadhu hundumaa raawwata. Yesuus du'a kaasetti amantaan waaji. Alazaar kana madu kaase. Ana caala raawwata jedhe gooftaan keessan. Ana caala waan jedhe kiristaanuma tokko Yesuus du'a kaasee miti Alazaar. Ani dhaqkoon isa dhaggeeffatu. Ammallee deebitee eenyuun tuqaa jirta ija Oromoo caalu tuqaa jirta ammallee du'aa isaatu jiraa nama hedduu caala waan ta'eef maqaa namaa dhootu dhiiste gaarii Hacaaluun jaallannaa jette wal beenna haa ta'u boodatti dhumna isa kanas hunda isaa du'aa hin kaastuu waa'ee hojjeteen hojjettuu na caalaan hojjetu jedhe Yesuus jetti waan lama jira asirra Waaqayyo keenya paawarfuulii akka ta'e du'aa kaasuu akka danda'u beekamaadha. Kan keessan du'aa kaasee beeka quraana kee maqaa namanni kaasinaaf dandeessa waggaa kumatti hin fiddu. Gaafiin deebisa tafayyanii ni kaasa hin jedhe. Gaafiin deebisa boodarra jette tibbeessoo naan deebisa naan jedhe. Eeyyeen Yesuus Kiristoos aboonuuf kenneera hafuurota hamoota baasuu irratti. Maarqos boqonnaa 16 dubbisi. Seexana yisiisuu irratti aboonuuf kennameera. Isin biratti maqaan Yesuus seexanniyyaa maqaa Muhammad maqaa Allah seexanniyyaa beeka ragaanaaf dabbooda quraanaaf hadiisa keessa. Yesuus du'aa kaaseera eeyyeen wangeela Yohaannis boqonnaa 11 keessatti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 keessatti Alaazaariin du'aa kaaseera Yesuus Kiristoos. Maqaa waliin jiru Yesuus hojjete. Eenyuun akka inni du'aa kaase. Maqaa nama Allaan quraana kee du'aa kaasee dandeessa waggaa miliyoonatti hin fiddan. Darbii kana bira waaqa keenya fayyisaa akka ta'e arginaa jechuudha. Ana caalaan hojjetu Yesuus yeroo jedhu konseptii macaafa qulqulluun beektan isin. Yesuus Kiristoos yeroo ture mandaroota muraasa gadi deebi'aa ture. Anaaf tibbeessootti ergamni kenname andaara rafaallee dandeenya deemuudha. Bakka hundatti bal'isnee dubbachuudha. Hojii Kiristoos hojjete kana du'aa ka'uu Kiristoos kana saba lafa irraa hundumaa amma danda'ametti qaqqabsiisuudha. Miishinii sana agarsiisaa jira Yesuus. Tibbeessoon Itoophiyaadhaa ka'ee Eertiraa dhaquu danda'a. Jeermanii dhaquu danda'a. Bal'isee hojjechuu danda'a. Yesuus Kiristoosoo bakkoota muraasa keessa naanna'aa ture yeroo biyya lafaarra ture. Inni kan jechaa jiru waa'ee ergaa isa bal'ina hojii misiraachuu kana bakka garaa garaatti bal'isanii hojjechuu haasa'aa jira. Waa'ee du'aa kaasuu immoo kan jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo seexanaan qoramu. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 4 keessatti, Luqaas boqonnaa 4 keessatti. Seexanni gaafa isa qortu gaafa isheen asirraa ol darbadhutti hin jettu maal jedhe Waaqayyoon garmalee hin eeggatin jedhe. Ani waajiin yerootti na barbaaddetti bakka waalaa dhaqee nama tokkoon du'aa ka'ee dheetti niyyuu. Ani Waaqayyoon garmalee hin eeggadhu. Ani Waaqayyoon akka itti kadhadhu beeka. Waaqayyo yeroon itti kadhadhu beeka. Waaqayyo keenya du'aa kaasuu danda'a eeyyee kaasee beekanii danda'a. Ani garuu saayitii dinaalaattetti akka kee fiigee dhaqee kottoo waala abaloo waala keessaas bahin jedhu. Sababni isaa ani Waaqayyoon garmalee hin eeggadhu. Waaqayyo yeroo barbaadetti raawwata. Aboon saanaaf kennamee jira eeyyeen. Garuu akka itti yaaddu saayitii naaf laattettani deemee dhaqee bakka waalaa dhaqee namatti niyyuu sammuu qaba. Ogummaa naaf kenneera Waaqayyo. Namni gaafa guyyaan isaa eegamee lubbuun keessaa bu'an immoo dhaqee bakka waalaa dhaqee itti niyyuu ka'e waala keessaa jedhe. Lammaffaa du'aa hin kaasu du'aan gosa meeqa jira? Atamma du'aadha. Atamma hafuuraan du'aadha. Foon lubbuun na keessa irratti malee du'aan jalqaba isintu du'aa qabu qaba. Du'a kamii keessaa qabu? Du'a hafuuraa keessaa qabu qabdu isin. Musliimni
addunyaa kana irratti du'a hafuuraa duutanii jirtu. Waaqayyo irraa adda baatan hafuuraan. Du'aan Yesuus jalqabaa isaa jiru tokko isin keessaa kaasin hin jenne. Waaqarraa adda baatanii cubbuu keetti duutanii jirtu seexanaa mo'amtanii. Gaafa Yesuus Kiristoos gaafa qoramu argaa koo duraa ture Maatiyoos Luqaa boqonnaa 4 lakkoofsa gadiirratti. Seexan argaa isaa irraa sokkite. Muhammadin halkan seexan jinni gaafuu ta'e baddu ganama du'aa isaa gadi. Gurba arrabsa tibbeeso taayimii dhaabii kan daqiiqaa takka takka seena kun lallabu malee danda'u. Okay boqonnoo san ittiin deebi'e tibbeeso namaan kennitu daqiiqaa takka takka qofa. Kana maadda baafachuu dadhabdeeti.